أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة المائدة آية جهر جرة. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين صدقوا بما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم، yaa warra dhugoomsitan waan Nabi Muhammad ittiin dhufe. إذا yeroo قمتم أردتم القيام jecha, yeroo dhaabbachuu feetan, إلى الصلاة gama salaataa yeroo dhaabbachuu feetan. Zaahiri lafzii قمتم jechuun yeroo dhaabbattanii xumurtan jechu, garuu ma'anaan muraada إذا أردتم القيام jechu. Hadiisa keeysatti yeroo salaataaf deeman xahaaratan jechatu himame. Kanaaf إذا قمتم إلى الصلاة eega dhaabbatanii raawwatanii salaatanii xumuratan booda wadda'atan jechuudha miti, yeroo wudu'aaf deemtan jechurratti ma'ana hadiisaatiitu nama qaceelchaa saniin fassarra jechuudha. Kanaaf إذا قمتم إلى الصلاة إذا أردتم القيام إلى الصلاة jechuudha. Gama salaataa dhaabbachuu yeroo feetan maal dalagaa jechuudha? فاغسلوا dhiqadha, وجوهكم fuullan keeysan dhiqadha. Jalqaba wudu'aa fuularraa eegalan moo eeysaa eegalanii? Hadisni gargar baaseeti jira. Ayanni waan tokko tokko keeysaa itti akeekee dubbate jechuudha. Kanaaf والحديث شرح للقرآن jedhan. Hadisni kun sharhii qur'aanaati, hiikaa qur'aanaati, qur'aana hiikaa jechuudha. Qur'aanni مجمل, hadisni ammoo qur'aanni akka dimshaashatti waa hima waan garii jechuudha, hadisni ammoo gargar baasaa jechuudha. Kanaaf والحديث شرح للقرآن, hadisni sharhii qur'aanaati jedhan. إذا قمتم yeroo dhaabbachuu feetan إلى الصلاة gama salaata فاغسلوا dhiqadhaa, وجوهكم fuullan keeysan dhiqadhaa, وأيديكم harkowwan keeysanillee dhiqadhaadha, إلى المرافق مع المرافق, إلى معنى معati, dhundhummee teessa waliin dhiqadhaa je. Sanis hadiisatu irra qajeelcha jechuudha. Ilaan akka ma'anaa maca taate, rasuuli Rabbi wadda'atee dhundhummee isaa keeysa wudu'a ol seensise hadiisa jedhutu irratti qajeelcha. Duuba dhundhummeen dhiqaansa keeysa oolti malee dhiqaansi dhundhummee biratti hin dhaabbatu yookaan ciqilee jennaan. فامسحوا برءوسكم matoolee keeysanillee haqa, mataa keeysan haqaadha, matoolee keeysanis haqaadha. Akkaataa mataa haqatuutis harkallee hangam dhiqatanii, fuulallee waajibni hangamii, sunnaan hangamii, hadisatu gargar baasa. برءوسكم وأرجلكم miillan keeysanis dhiqadhaadha, إلى الكعبين مع الكعبين dhundhummee lameen waliin. Ayanni waa'ee wudu'aa gabaabinaan hangan itti akeeyte, ibsi isaa bal'aan hadiisa keeysa jira jenna. Wudu'a malee salaatuun hin taatu. لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Salaata tokkoo keeysanii Rabbiin hin qeebalu yeroo wudu'a gartee cabse hamma wadda'atutti, akkana jedhabiin عليه الصلاة والسلام. Kanaaf salaanni wudu'a malee hin qeebalamtu jennaan jechuu. Salaanni wudu'a malee hin qeebalamtu. Qaanfatee gartee namtichi salaata wudu'a malee akkan salaanne imaama faa yoo ta'e, fakkeenyaaf wulii gartee achii ka'ee ummata duraa ka'ee wudu'a cabse jedhee deemaa je'e, akka salaata wudu'aan malee nama salaachise. Dhummee lameen jechuu, lafee koronyoo lameen tan maali? إلى الكعبين, إلى الكعبين hanga lafee koronyoo lameenitti jechuu. Dhummeen kataa harkaati, كعبين miila, hanga lafee koronyootti jechuu yookaan koome jechuudhaanis naannoo inni gariin koome jechuudhaan beeyna. طيب, koome ammoo ta irra ijjata, ittiin ijjatan, ta duubaa sanitti beeka naannoo inni gariin. Asumattuu wal dhabna bara, afaan Oromoon akka malee bal'attee heddummaate, afaan isaanii wal dhabuu eegale. وعلى كل lafee tutullooytuu. Ta gamaa gamanaan ol baatu, ta nama huqqate faa keessaa sirri mul'attu, ta nama huqqate faa keessaa sirri mul'attu ni qabdanii fira lalaalame barbaada. Bishaan Naayiroobii kun isin jalaa dhoyseen si'a. وإن كنتم جنبا، وإن كنتم سنين كيوتا جنبا جتان gursaawoo. Gursaawoo jechuun janaabda'oo yoo taatan jechaadha. Warrarraa ta'e janaabdaan kun ka shayxaanaa san tahe kanuma ta'e haa ta'u, faxaharuu, qulqulleeffadha, bishaaniin dhiqadhaa jechuudha. Xahaaraan dirqama ta'a. Yoo gartee bishaan dhaban hoo? وإن كنتم مرضى أو على سفر. وإن كنتم isin yoo taatan مرضى jechaan fayya dhaboo, dhukkubsato yoo taatan, sababa saniin bishaan dhiqachuu yoo sodaattan jechaadha. Bishaan nama gariidhaaf gartee Rabbiin bishaanuma kana dhukkuba godhe jechuudha. Nama tokkotu ji'a fa'a ga'ee jedhe osoo qaaman dhiqatin. Yoo dhiqadhina dhukkubaa jedhe. Bishaan qabbanaawaa dhiqatee, ho'a dhiqate, bishaan dhiqannaan dhukkubsate. Waan akkanaa fa'a jira duuba. Waan irra hedduun namaa hin yaadne gaa, bishaan yoo dhiqate yoo qabbanaawaa nama dhukkubses, ho'aan nama dhukkubsa jedhee namni akkasii yaadu. Bishaan ofirra buusanaan dhukkubsadhe jedhe. Mee namni kun akkami jiraata? Jiruu tiyya guutuu tayammumaan salaataa jedhe. Qormaata banii Adam adda addaa Rabbi irra kaa'e. Rabbi haa fayyisu. Nama Muslimaati, nama Muslimaati. Hukumii gaafate duuba, akkam godha, akkami jiraadha? Subhaanallah. Duuba وإن كنتم yoo taatan جنبا gursaawaa yookaan janaabdawoo فاطهروا qulqulleeffadha. وإن كنتم yoo taatan مرضى fayyadhaboo أو على سفر yookaan imaltu irratti yoo taatan أو جاء yookaan yoo dhufe أحد tokkoon namaa yoo dhufe منكم isinirraa katee. Tokkoon sun eeysarraa yoo dhufe jennaan, من الغائط jechuun sagararraa, bikka gartee namni sagaraatti ba'u sanirraa yeroo dhufe, hajaa isaa fixatee jechuudha. Macnaa muraadaa sagaraa gartee bahee yoo dhufe jechuudha. أو لامستم النساء yookaan dubartoota yeroo wali dabalamtan. Laamasaan asii harkaan tuquu osoo hin ta'in walqunnamtii qaama saalaatti baana. أو لامستم النساء فلم تجدوا yoo argachuu baattan ماء bishaan yoo argachuu baattan maal godhaa jechuudha? فتيمموا dhukkubaaf jecha yookaan imala jiraattanii bishaan dhabdan yookaan warra walitti dabalamtanii bishaan dhabdan yookaan wudu'a cabsitanii sagaraa dhayxanii bishaan dhabdan, فتيمموا kana Rabbiin bikka buuse jechuudha. Tammoo godhaadha. فتيمموا hamilaa jechuudha. Asliin tayammumaa hamiluudha. القصد صعيدا biyyee طيبا biyyeen sun gartee qulqullii kate jechuudha. Biyyee fincaan irra yaa'utan ta'in, tasagaraan gartee isii keeysatti darbamu san kan ta'in, biyya qulqullii jechuudha. Biyya xahaara itti baana. Biyya akkasis naqadha. Yoo biyyeen dhabames awaarri biyya irraa bikka bu'aadha. Yoo san hundaa'uu dhaban akkam godhan? Biyyeen hin jiru, awwaarri hin jiru, bishaan hin jiru, akkam godhan jennaan, akkasumatti salaatan callisanii. فاتقوا الله ما استطعتم haga dandeeysanii Rabbi sodaadha. Eega Rabbiin jee, wanni ati dandeeyse salaatuu qofa jechuu. Xaharatu hin dandeenye, waan ittiin xaharattu hin qabdu, kanaafuu akkasumatti cibaadaa salaataa itti fufta jechuu. فامسحوا بوجوهكم fuullan keeysa naqadhaa biyyee sanirraa وأيديكم harkawwan keeysanillee منه biyyee sanirraa qadha. Fuulas akkaataa itti haqatan فامسحوا بوجوهكم وأيديكم haqiinsa kana taraa takka takka haqatanii, lama godhan, sadin godhan, akka bishaanitti qiyaasanii, wudu'a bishaaniitti irra qiyaafatanii sadii afurin godhan jechuudha. Akkasuma shanacha qofa malee hanga dhundhummee yookaan hanga ciqiletti hin dibatan harka. Gaafa duraa awwala amri islaaminaa keessatti yeroo ta'umma godhan hanga dhundhummetti harka xaawatan. Boodara sun ni shaarame, shanacha qofa jechuudha wanni xaawatan. Taruma takka ammas dhawaanis takkuma, haxaawatiinsilleen takkuma, janaabdaadhaafis takkuma godhama yeroo janaabdaa qabanis jechuudha. Isimatu gartee bikka wudu'aa bu'a jechuudha. Akka bishaanirra qiyaasanii bishaan gartee qaama dhiqatteeti achi booda wudu'allee yoo barbaadde gootaa mire, akkas irratti hin qiyaasan, biyyee kophaadha. Janaabdaa yoo qabaatte janaabdaafis takka dhawadhee wudu'aafillee ta biroo godha hin jettu, takkuma sii gahaadha. ما يريد الله، الله waa hin fedhu، عز وجل ليجعل godhuu waa hin fedhu، عليكم isinirratti godhuu waa hin fedhu، من حرج jechuun dhiphina rakkina tokkollee isinirra godhuu waa hin fedhuyya. Bishaan malee wuduun hin ta'u yoo ka jedhu taate ilmi namaa rakkatee mire, rakkina ammoo Rabbiin nurra kaayuu hin fedhu. Kanaafuu biyyee bikka nu buuse jechuudha. ولكن akkana haa jennu، يريد ni fedha، ليطهركم isin qulqulleeysuudha fedha, isin qulqulleeysuudha fedha je, akka isin xahaarattan fedha. Biyyeen tun xahaara ajaa'ibaati. Waan gartee ilmi namaa arguu hin dandeenye, jarmii adda addaa ka baastu Rabbiin isii tana taasise. Kanaaf weelkaa tokko yeroo sareen afaan isaatiin waa hedduu fuunfataa, waa hedduu nyaataami, baktii adda addaa afaan isaatiin yeroo waan tokko tuqe, arraabatee yookaan waan tokko keessaa dhuge, weelkaa san taraa torba dhiqaa, biyyee itti godhaa dhiqaansa duraa keessatti. Shari'aan kanaaf jette. Biyyeen qulqullina ajaa'ibaati argamsiisti jechuun bal ummannummaan keenyaa'u bikka irraa fudhatan hin beeynu gaa. Shari'arraayis waa korrojatanii biyyeedhaan qaama dhiqatan. Isin keessa warri biyyeen qaama dhiqatan jiru? Warri biyyeen qaama dhiqate natti koflan harkan baasu jetta. Yaa harka biyyeenu qaama dhiqanne miti. Handoodeedhaan warri uffata miicatan jiru? Saamunaa hiddii fa'aan, handoodee fa'aan uffata dhiqataa turre. Baala tokko tumanii ni oomachaa, hiddii fa'a jechuun hiddii fa'aan wayaa dhiqataa turre. Saamunaan beeknutti dhiyoo sanatti dhufe. Boojjiinis beekamtu, boojjiidhaanis isiin gosa biyyeeti beeka. Boojjiin nyaannas yoo feene akkuma horitti, yoo feene ittiin dhiqannaa qaama, yoo feene uffataan dhiqannaa, akkana keessa turre. Duuba gaafsa namni irra fayyaa qaba beek, waan keemikaalaan seenin nyaata, wanni itti wayin dhiqatulleen qaama isaa, huccuu isaa waan keemikaalaan seenin, wanni hundi original. Kamiilaan lafa fiigu qoreen feete yoo waraante ofirraa buqqaaseetuma fiiginsa deebi'a. Waa takkan ta'u muramee dhiigus biyyuma tana fuudhee itti maxxansa, achuma biyyeen tun walitti qabdi, akkasuma fayya jechuudha. Qubni sadeen kun akkanuma na murame, akkasuma biyya godhee akkasuma fayya. Kun hagammaa nagaa qaba, takka rakkoo takka hin qabu. Amma yoo silaa taate hospitaala fiiganimi hin hafne, ganaa si xaxee harka siidhee dubbii sitti ho'isee si oofe inninis. طيب، وإن كنتم جنبا فطهروا. دوبا ولكن يريد ليطهركم إسن قلقليسو ربين فدا، ليطهركم من الأقذار، ولكن يريد الله سبحانه وتعالى ليطهركم من الأقذار والرذائل، waan fofokkataa hundarraa isin xahaaruudha fedha, aqiidaa faasidaa hundarraa, warra qaamaan qulqulluu ta'uu, warra lubbuun qulqulluu ta'uu, warra lubbuun qulqulluu ta'u ka qaamaan qulqulluu ta'u akka isin taatan Rabbiin barbaadaayya. وقيل يوكا المعنى ليطهر قلوبكم عن صفة التمرد عن طاعة الله، طاعة ربي ترى قرتي isin dhukkubsaturraa isin xahaaruu fedha. وعلى كل ليطهركم ربي نما جئ xahaaraan dubbatamaadha dhufte tamii xaharaa qaamaati jechuudha. Wanni biyyee kana karaa isinii godheef isin xahaaruu barbaade jechuudha. Waliyutimma nicmatahu calaykum, ammallee waliyutimma nicmatahu calaykum, qananii isaa akka isinii kanarratti guutuufi qananii isaa jechuudha. Bibayaani kayfiyati xahaara, akkaataa xahaaraadha isinii kana gargar baasuudhaan qananii isaa akka isinirratti guutuuf, akkaataa xahaaraa kana isinii adda baasuudhaan jechuudha. Waliyutimma nicmatahu calaykum, ولكن يريد الرخصة في التيمم لتطهير إياكم. Ta'uma keessatti wanni Rabbiin karaa isinii godhee biyyee tana dhawachuu akka isin qulqulleeysuuf. Ammallee hoo waliyutimma nicmatahu walitmaami nicmatii calaykum jechu, qananii isaa ammas akka isinii kanarratti guutuufi. Qananiin Rabbii maali ta Rabbiin ummata isaati irratti guutu? Akkaataa xahaaraadhaa isaanii adda baasuun. Wahiya nicmatu ddiin, qananiin qananii diinaati. Eega qananii gartee duniyaadhaa dubbate, xayyibaata waan adda addaa dubbatee, waa hedduu eega dubbate, waliyutimma nicmatahu calaykum, irra guddaan qananiidha qananii diin islaaminaati. Waya nicmatu diin, qananii isaa akka isin irratti guutuufi. Heera shari'aa Rabbiin adda nama baasuun kun qanani suni qananii diini jedhamti. Lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, akka isin Rabbi galatoonfataniif jecha akka qananii isaa isin irratti guutuufiyya. لعلكم تشكرون، لكي تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به. واذكروا ياددا نعمة الله، كانني الله ياددا، عليكم كسنرة تاتي، وهي نعمة الإسلام، كانني سن كانني إسلام النات، إذ كنتم كفارا متباغضين. Mee gaafa kaafira turtan san uf yaadadhaa jedhe, ka wal jibbitan, kachi booda ammoo Rabbiin islaaminaa isinii kennee, وكنتم إخوانا متحابين, warra wal jaalatu taatan yaadadhaa jedhe. Qananiin islaaminaadha qananii oliiti. Qananiin islaaminatti dhiyaattu fayyaa qabaachuu ta eega islaaminaati jechuu. Eega islaaminaa qabaatan booda qananiin irra guddoon fayyaa qabaachuu jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Duuba qananii islaaminaa tana kabaadhatanii deeman kana xirrachan sayinaa warqii dhabaadhanne jedhaayyaan, warqii oliiti jechuudha. Waan achi oliiti, waan ilmi namaa guddaa beeku, guddatti beeku tahuudhaaf gartee warqiin dubbatama malee waan achi oliiti. واذكروا نعمة الله عليكم. Yoo silaa Rabbiin islaaminaa tana nu badhaasuu baate, amma silaa saa tana eessa jirra? Mee saa tana amma yoo islaaminaan qabaatin saa tana eessa jirra? Dura maqaan keenyaa maali? Yoo warra biyya naallee taate Joonii, warra biyya keenyaallee taate kun Ballaxaa yookiin Naggasaa. Bikki jirrullee yeroo tana bikka xallaa, na'uudhu billah, bikka antigiricii, bikka xaasaa farshoofa. Alhamdulillah, ijoollee xixiqqoon akkanaas illee kanarra deemtutu kiisha nama seenta sila. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه، baay'ilama isaa yaadadha، الذي baay'ilama sanuu واثقكم به، إذ قلتم سمعنا وأطعنا. وميثاقه، baay'ilama isaa yaadadha je، الذي baay'ilama sanuu واثقكم به. Baay'ilamni Rabbii sun kami ka yaadatan? الذي عاهدكم به على لسان رسوله jechu. Baay'ilama arraba rasuula isaati irratti Rabbiin aadii isin irraa fuudhe san، حين بايعتم رسول الله. صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في المنشط والمكره والمحبوب والمكروه والعسر واليسر. سمعنا ما أمرتنا به ونهيتنا عنه جأنيتي وأطعناك فيه جأني فلا نعصيك في معروف. Baay'ilama gartee seenan jechuu, baay'ilama Nabi Muhammad godhan. Sahaabaan diin irra jabaatuu keeysatti yeroo laaftes, yeroo jabaattes, yeroo mirqaanaa, yeroo mirqaan hin jirres, yeroo waa jaalatanis, yeroo rakkinni tokko dhufee qalbii waa jibbitellee, akkuma hundattuu jechuu. وميثاقه بايلما الله ياددا الذي بايلما سنو واثقكم به جتون اللهان كا isin qabsiise yookaa ahadakum bihi jechu, ka baay'ilama isinii godhe, baay'ilama san, waadaa san yookaa ka isin qabsiise. Waasaqakum bihi, aadii san ka isin qabsiise yookaa aadii san ka baay'ilama isin godhe, macnaa muraadaa ka isinirra kaaye jechu. Idh, yeroo, qultum, jettan saniin keeysatti ka tahe aadiin sun yookaan waadaan sun, sami'naa, nuti dhageenyee jirra jecha kee yaa Muhammad, yeroo jettan san keessatti katee, wa axaa'anaa, ee jennee jirra, qaalii keetillee, waan ati deemtuu, waan ati itti nu ajajju sirraa fudhanne, yeroo isin jettan san keessatti katee baay'ilamni sun, baay'ilama yeroo sanii yaadadhaadha, hin diiginaa jechuudha. Duuba baay'ilama Nabi Muhammad hojii seentan hin diiginaadha jedhan jechuudha. واتقوا الله، الله كان صدادا، إن الله الله عليم بك بذات الصدور. Saayiboowwan qomaa jechuun waan qoma keeysa jiru, waan qomti yaaddu beekaadha. Galata galchaaf jechuu, akka isii yaaddeen khayrii ta'us khayrii, sharrii ta'us sharrii. يا أيها الذين آمنوا، يا إسان ونمن، كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. كونوا تا قوامين، akkaan dhaabbatoo ta'a, haalaan dhaabbatoo ta'a. Maaliidhaan dhaabbatan? Bilqisxi jechuun haqa dalaguudhaan, haqa kanaan warra akkaan dhaabbatu ta'a jechuudha. Nama dhugaan biratti cabdu, ka dhugaan biratti baddu hin ta'in. Guyyaa tokko addunyaa tanarraa ruhiin ni godaanti, gaafsan gammadda jechuudha. Dhugarratti xichi xichi yookaan cichi dhugarratti. Kunuu taa qawwaamiina, qawwaamiina, akkaan dhaabbatoo ta'a, bilqisxi, haqaan. Kunuu qawwaamiina lillaahi shuhadaa'a bilqisxi. Na'am, kunuu taa qawwaamiina, akkaan dhaabbatoo ta'a, lillaahi, mukhlisiina lillaahi, lillaahi, Allahaaf jecha, isuma qofaaf, waan biraatiif ka hin ta'in, Rabbuma qofaaf warra haqaan dhaabbatu ta'a, Rabbiif jecha, isa sodaatuuf, isarraa galata argatuuf. Bilqisxi jechuun haqaan warra dhaabbatu tahaadha je. Shuhadaa jechuun ragoolee ta'a, shuhadaa, shaahidiina, ragoolee ta'aadha. Bilcadli walhaqqi wasidqi, dhugaadhaan. Kunuu taa qawwaamiina bilqisti, kunuu qawwaamiina, kunuu taa qawwaamiina, akkaan dhaabbatoo taha, lillaahi, Allah kanaaf jecha, shuhadaa, ragoolee ta'a, bilqisti, haqaan jecha. وهو حقوق الخلق. كونوا قوامين لله إشارة إلى النوع الأول وهو حقوق الله. كونوا قوامين لله حق الله، شهداء بالقسط نمو حق مخلوقات، هي حق مخلوقة، حق مخلوقة، حق بني آدم ججو. Lachuu isin biratti hin badini, ta Rabbiitis ta namaatis isin biratti hin badini jechuu. Kunuu taa qawwaamiina, warra akkaan dhaabbatu ta'a, lillaahi, Allahaaf jecha. Warra akkaan dhaabbatu ta'a. Shuhadaa'a khabara lammeessituti kuunuu saniif. Qawaamiinaan kabara duraati. Shuhadaa jechaan ragoolee ta'aadha. Bilqisxiin jaarraa majruurri shuhadaa sanii rarra'a. Haqaan ragoolee ta'a. Warra haqaan ragu ta'a jechuu ta'a. Bilqisxi haqaan ragoolee ta'a. Warra dhugaadhaan ragaa bahu jechuu. Ee dhugaa malee arrabni keeysan waan dharaa, misikkirii dharaa, abaayii waan dharaa akka ragaa hin baane jechuudha. Wattaqullaha, Allah kana sodaadha. Naam, walaa yajrimannakum, isinii kana hin kaasin, shana'aanu qawmin, jibbansi ummataa isin mushriktoota kana jibbuun isin hin kaasin. Maal irratti? Calaa allaa tacdiluu, haqa dalaguu dhabu irratti isin hin kaasin. Yeroo garii gartee jibbansi namaa imaamtichuma kanaafuu ammas dandhaqu jee warri mana salaatullee hin dhabamu. Imaama jibbee gariin bikka ebalutti azaanuun dhaqu jee, gariin bikka ebalutti salaatuu dhaqeen salaatu jee dhugarraa dheeysa jechuu. Shayxaanni waa wahii afaan isaa keessa fidee ija isaa dura fiffideetuma cibaadarraa isa dhoowwa. Laal, nama tokko jibbiteef jecha ati ibaadarraa hin dhaabbatin. Walaa yajrimannakum, isin hin kaasin, shana'aanu qawmin, jibbansi ummataa, calaa allaa tacdiluu, haqa dalaguu dhabu irratti. Icdiluu, haqa dalagaa, huwa, haqa dalaguu santu, aqrabu, irra dhiyoodha, littaqwaa, gama sodaadhaatitti, ila littiqaa'i min macaasi illaahi, littaqwaa, gama sodaatutti santu irra dhiyoodha. Sodaan Rabbii nama argamte namni macasiyaa dhiisutti ka irra dhiyoodha. Maaliidha? Haqa jechuu. Hayni gama sodaa si oofa, gama Rabbi sodaatuudha. Huwa, haqa dalaguu sanitu, aqrabu, irra dhiyoodha, littaqwaa, gama sodaa Rabbitti. Wattaqu llah, Allah kana sodaadhaadha. Inna Allah, Allahn, khabiirun, beekaadha, bimaa tacmaluuna, waan isin dalaydan beekaadha. Fala yakfaa calayhi shay'un, wamaa isa irratti hin dhokatani jechuu. وعد الله الذين آمنوا، وعد الله، اللام بايلما قد جرى، الذين آمنوا، ور أمنه، بما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم، وان محمد ittiin dhufe sanitti warra amane Allahan baay'ilama godhee jira. وعملوا الصالحات، warra gaarii dalagatan Allahan baay'ilama godheeti jira. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر، بأن يكون لهم أجر jechuu. Mindaan isaanii argamuu baay'ilama godhe. لهم مغفرة، بأن يكون لهم مغفرة jechuu. Araaramni isaanii argamuu baay'ilama isaan godhe. وأجر، ammallee mindaan isaanii argamuudha baay'ilama isaan godhe، عظيم، mindaan sun guddaa ka ta'e. وعد الله، اللام baay'ilama godheeti jira، الذين آمنوا، warra aman، وعملوا، warra dalagatan، الصالحات، الأعمال الصالحات، dalaguuwwan gaggaarii warra dalagatan baay'ilama godhe. لهم مغفرة، أن يكون لهم مغفرة jechuu. Araaramni isaanii argamu yookaan araaramni isaanii tahuudha baay'ilama godhe. وأجر، ammas mindaan isaanii tahuu baay'ilama godhe، عظيم، mindaan sun guddaa ka ta'e. Namni amanee onnee isaatiin qaama isaatiin hojii gaarii dalage badii inni balleeyseef Rabbiin isaa araarama jechuudha. Mindaa gartee guddaa kennaafi je. Mindaan sun mindaa jannataati. جعلنا الله منهم. Tafsiiri qur'aanaa asitti dhaabbate. Tafsiiri dhiyoo kana qaraan inni dheerataa dubbii dheertuu qaba waan ta'eef har'a tajriida seenna jechuudha.